شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا. Hallayyaa tana mudhii kiyya beekadhu. Yaa bo bineensina gubbaa barooda jelaallee jiratti. Akkumaan itti jala gallaalettiin hudduu hallayyaa tanaa keessa masqaa guddinni isaa hangana hangasiin beekamu. Kanaa jiraa yaa jawwichi na nyaachuuf afaan. Mee rakkoon akkanaa maali laa? Gubbaan leenca. Jalli hoo? Masqaa. Gabbuu masqaan liqimsa. Ol ba'u leencaan nyaata. Anaa rakkoo tana keessa xaxamee jiru dhaabuma manaa laal dhaabuma gidaara kana. Kanatti deema xiqqaa tokko argee jiru. Harka tokkoon qabadheetumaan tokkoon deema kanaan dhaabu seenee jiru. Laal cinqii leenci gubbaa jiruu fi masqaan jala jiru kan irraanfadheera. Kanaa jalatti amma anumaa tun na yaachisu jirtummaa osoo deeman argatin dura hantuunni lama dhufee jedhe. Hantuuta adii fi gurraacha. Haadumaan an qabadhee maskaarraa olii rarra'u jiru kana. Kanuma tara taratti takka gurraachaa kutata, takka adii kutata, hantuunni kun naa muru seenee jira. Yoo haadha sana achirraa jidda eessarra bu'a? Maskaarra bu'a. Abboo bineensi kun aadanaan kutuuf deema eenyu mana irraa baata Osmaan jee wayii waadhuutiin dhaaba kana deema argadhee jira. Laalama deema kanaan irraa buseenee jira haali naan jitu jiru kana jenne maskaan irraanfadhee yaa. Itti dhufeeti sheekha manaamnummaan akkanaa kun maalii jeeni bara. Mee dhageeffadhu bara. Maali jennaan yaa godha ga'i jeena masjidee fasaruuf leenci si ari'u san du'aa jeeni shakaraatul mawtii ta si ari'u jirtu. Duuti bara nu jala ce'u jirti bara. Du'aa jee. Ammoo boolti ati osoo jeetuu lib jette san boolluma qabriitii. Haanni ati qabattee rarraatee hafte san umrii teet irraa hanga sii hafe hangi keessa gad deeme san umrii tee hanga deemtee jirtu. Masqaan ati garte immoo masquma qabrii keessa nama du'e nyaatu. Hantuunni adii fi gurraachi qarri haada siin muru jiru san halkanii fi guyyaa umrii teessan akkasitti taraa batara. Hantuunni gurraachi halkan. Hantuunni adiin hoo? Guyyaa. Kanaa umrii tee akkasitti siin xiqqaa'u jira jee. Eessara si buusu deema? Masqaa san irraa barqabee si galchu deema. Hanga amala qortom godaana eessa buuta? Leefu. Gartee? Deemi xiqqaan akkasii shaakala guddaa san si irraanfachiise san addunyaadhaa jedha. Addunyaa. Amma maali meelaan ilma namaa? Qarshuma tanaaf ce'uu qarshumaaf bololuu malee halkanii halkan kun na muree kutee guyyaan na muree kutee quba ni qaba. Quban qabu jechuudha. Hantuunni san silaa nama yaachisu qaba. Hajalli masqaa. Maaliif jiraatte jiraatte ofii? Ee maaliif jiraattee abboleesso na muree silaa waan jaalatte jaalatee tira la mura waan ta'eef qabsooyitee dabarsuudha jechuudha. Amma baatiin ramadaanaa tun numa dhufte nama hundarraa. Amma kurna duraa keessa masgiinni guutu. Hafee tola itti kurna boodaa guutu. Kurna jidduu kana xiqqishoo diikiriis ta'a ni irrata. Kurna boodaa ijoollee xiqqishoo dhaabbatu malee agarta. Eenyu guurama ilmaan shayxaanaa guura. Ammoo silaa bakki itti kaanti jabaatan. Bakki kaanti jabaatan kurna boodaa kanaa hoo. Kayoo feete bakka biraatti kaana toorartee itti galuu qabdu masgidatti. Kurna boodaa kana laala. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. إذا دخل العشر الأواخر من رمضان شد ميزره وأيقظ أهله وأحيا ليله. Hogguu kurni boodaa Ramadaana irraa seene marxoo isaa jabeeyfateeti. Kana jechuun maali bar? Hundi jabeeyfatee jechuudha. Warra isaatillee haadha manaa hirriibaa dadammaysee boo yeroo Rabbi kadhatan geeyse haa lafaa jeeti laala. Masgiida galee galchee isaanis halkan isaa ibaadaa fi quraanaan jiraachisaa jedhe. Yeroo tana immoo yoo masgiidaa deemte faallaa ergaa Rabbii deemte. Yaa akhi laal. Irra caalaan namaa nama guyyaa isaatiin fayyadamu. Ka guyyaa irratti hin fayyadamu. Guyyaa sitti hin fayyadamin. Lubbuu tee jajjabeessi. Nafsiyyaa fi shayxaanni walitti shariika. Waliin maammila yaa akhi. Zikrii hin dandeessu. Quraana hin dandeessu. Salaata hin dandeessu. Wanni isiin dandeessu. Wanni isiin dandeessu. Wayita furaa tana waati itti dhudhuuydee ka nyaatu nyaatee gachiisu. Wayita namni taraawii irraa galu hoo lafaa kaatee jimaa ificciruu. Kana dandeessi lubbuun. Diga lolloo goolaadha. Akkasii miti jechuudha. Jabaachuun baatiin akkaan keessa jabaatan ji'a Ramadaanaa kana akkaan. Kaana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ajwada naas. Ergamaan Rabbii irra jerjeraa namaa ta'ee jaan khayrii dalagachuudhatti. Dhaggeeffadhaa. Irra jerjeraa namaa ta'ee jaan khayrii dalagachuutti. Wa ajwada maa yakuun. Gideen innummaa akkaan jerjeru. Gid mataan oma baatiilee 10 takka keessas namni ergamaa Rabbii irra khayrii dalaguudha jerjeru jiru. Hin jiru. Sallallahu alaihi wasallam. Ammoo gideen inni akkaan jerjeru baatii Ramadaanaa keessa jiru. Baatii Ramadaanaa keessa illee gizee Jibriil isa qunnamu. Laala Ramadaana keessa lakkumaan khayri bololaa deemamma inni. Gaafa kurna duraarraas kurnuma jidduutti irra jaba ergamaan laala. Kurna jidduudhaas kanuma boodaatti irra jaba. Inumaa gaaf tokko faa guyyaa 30 itikaafa taa'ee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa 30 itikaafa. Maal barbaadu? Halkan tokko barbaaduudhaaf. Laala. Guyyaa 3 taa'uu dandeenyu bara akka jaba malee. Guyyaa kurna duraa ni taa'e. Isaa fi sahaabaan isaatis bar sahaabaanis ummata jajjabaa. Hiyyaan ergamaa Rabbii bakka takka seennaan karan jabini nu haaftu jedhanii seenan isaanis. Kurna duraa gisee seenan ni bahan Jibriil itti dhufeet aboo waan barbaadan hin harkanne hey si achitti hafte jedhe. Labsa baateetti aboo Leeylatul Qadri waan qunnamne dachaa jee dachaan ammas. Kurna jidduu kanaas fixaniit Ammaas bahan guyya 20ffaa aboo wanni barbaaddu ee itti achitti hafte hin qunnamnee jedhani Jibriil itti dhufee. Aboo waan harkannee deebi'aa jedhe. Deebi'anii ammaas guyya 10 ta'an meeqa waliin? 30 amma qunnamtan jellaa kun ola. Gartee kheyrii dalagachutti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama hundarra jerjeraadha. Bar silaa Rabbiin maal jedhe? Liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara. Bar diliin hin qabu inni ijoollee xiqqishoo mammaa haati dhalte. Irraa fixe akkasii wajjin nu kanarra kheyrii dalagu jaba. Keeysaa'uu Ramadaana keessa akkaan jabaadha jedhe. Gizee Jibriil isa dhufee Qur'aana hojii garaan sana. Min arriihil mursala qilleensa rooba dura ceetu. Qilleensa rooba dura ceetu gartanii. Ka gizee inni asiin fuuf jechaa ol kute roobni jaluma bubbuu tokko. Qilleensa irra khayri jerjera. Warra kan jerjeru Rabbi nu haa godhu. Baatiin keessa akkaan masgiida guutuu qabdu baatii Ramadaanaati. Keessaa'uu kurna boodaa saniiti. Amma kun boodaa seenuu guyyaa meeqaan dhufeta? Guyyuma 2. Edan malee tokkuma hubar. Golgolgala qoota galgallee iftaanuu isuma laala. Aboo Rabbi nuun haa eewwa. Halkan boodaa kan keessa halkan jabaa jira fiyaa yufraqu kullu amrin hakiim Rabbiin jee. Halkan waa hundinuu murtooyu. Ka namni barana fuudhuu taa'u, ka du'uu taa'u, ka tujjaaru, ka miskiina'u, ka biyyarraa godaanu, ka biyya deebi'u. Fi kan kana fakkaatan halkan keessa murtooytu bajanni waggaa kanaa kan keessa ramadamu halkan saniituchi keessa jira. Halkan khayruun min alfi shahr. Halkan ibaadaa baatii 1000 irra caalu san halkan sanii guyyaa san keessa jira laal kurna san keessa. Rabbi nuun haa eegu. Kanaafuu akkaan jajjabaachuudha qabnaa jechuudha malee. Umrii teenya haa fayyadamnu. Namni bara dheengaddaa jiru kaarran jira qiyaasa qaba obboleeto. Tanaaf bar haalli nuti qabannee rarra'uun hin jirru. Maal jaam? Umriidha jaa. Umriidha haalli addunyaa irratti rarra'uun hin jirru umriidha. Hantuunni hoo maal dalagu jira? Amma har'a mureen kunneen guyyaan hantuunni adiin san bara kana. Hantuunni gurraachi hoo? Amma muru jiraa barti jira. Kuute abbaa halkan kana bashannanaa yoo bultees, yoo qara'aa bultees, yoo qamahaatuma bultees, si muree siin kutuu numan oollee jechuudha. Hubadhu sana halkan kun barii wayii fidaa. Mahamaa xaala leeylu falaa budda min xuluu shamsiyya. Halkan kun hanga fedhe yoo dheeratees aduun bahuun hafanuma hin qabne. Jala murii beeku. Mahmaa xaala umruka falaa budda minal mawti. Hanga feete addunyaarra yoo umrii dheerattee teeysees duuti hafanuma hin qabne obboleessa kiyya. Obboleettii tiyya. Yaa ummaa tiyya yaa abbaa kiyya. Mee bakka kanatti dammaqi. Hanga feete yoo umrii dheerattees duuti numa nafne. Akkuma halkan hanga fedhe yoo dheeratees barii wayii hafti. Hin haftu kan hin beeku duuti haftu. Garuu ani maaliin sin qeebadha? Maaliin nyaachuu ta'a? Achii firaasha niin qaba. Amma asin mana qalama goonee ibaatti naynee sagaraatti qonnee waa hundatti goona. Mana akhiraa sanoo an bulukeetaa tokkochi ergadhee maaliin achi nyaachuu ta'a? Eega halkan hanga fedhe yoo dheerate bariin hin hafne, anis hangaan fedhe addunyaarra yoon taa'e duuti tiyya naftu, gaafaan du'e san maaliin nyaadhaan nu yaachisuu qabdi. Ibaadaa ammaan tana dalagannu tana nyaachuu teenya. Tona qabeenya keenya tun hubadhaa. Addunyaan ganda dalagaati. Aakhiraanoo ganda oomishaati. Ganda waan dalagsan itti nyaattu. Hangana irra dammaqaa. Umrii teenya tana ta dirqiin funya qulqullutti akkana muramtee hundi jirtu tana bara akkana muramu jirti. Nu muru jira. Sila akka keenyaatiin laal. Amata 1000 jiraannullee numa feena. Kan hoytanis. Garuu halkan dhufee guyyaan dhufee halkan dhufee guyyaan dhufuun kun gocha fedhii malee kanurra dalagamee nu ciru jiru. Namuutu Ramadaanni ala Ramadaanni bara naannoo macee wayyaa boo waan dhaabbannee kutee numa jenna. Inni bar kana deemuu hin qabu yaa fi anumaaf inni qabrii afaan itti chisiisu jira malee. Dhawaataan. Akkamitti amma godhamte hangana? Laali mucaan xiqqaan kun jijjiiramee areeda baasa. Kutee arrii baasa. Deebi'ee gaggoon lama deemu jira isa dha'ee isa dhaquu deema. Latarkabunna xabaqan an xabaq sadarkaa kaan irraa buutee taan qoraa taan irraa buutee taan qoraatumatti fuftee aakhira. Nam tokko illee dhaabbachuun ilaa yoomitti bar qabrii gisee dhaqee hin taa'u. Ittuma isaaf qabrii irratti halkan dhiyee bari'u kun ittuma isaamu jira. Ilaa hanga fariiqun fil jannati wa fariiqun fil sa'iir achi dhaabbatti imaltuun. Gaafa kaan azaaba seenee kaan jannata seene achi booda kana guyyaa fi dhiyaa bariisuun hin jirtu kana zalaalam qananiidha. Kana jireenyi. Jireenyi bareedaan jireenya aakhiraati. Allahumma laa aisha illaa aishul aakhira. Faghfir lil ansaari wal muhaajira jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi jiruun zalaalam waan taane. Yaa Rabbi jiruun bareedduun hin taane jiruu aakhiraa malee. Addunyaan ganda fayyadamni jiru, ganda dhabni jiru, ganda rakkoon adda addaa jirtu, gandi fayyaan dhabne, kan duune, kan dulloome, ka fincaan Yihudaan illee hin qabne, ka aakii furri illee hin qabne, ka jaartiin na aarsee hin qabne, ilmaan inni jallatee hin qabne, niin akaafaaniin dongoraa hin qabne, naggata tokkoon na kasaaree hin qabne, gandi taa'aniitumatti qanani'an itti nyaatan ganda jannataati. Allahumma laa aisha illa aishul aakhirah. Jiruun bareedduun, jiruun das nama gootu, jiruu aakhiraa malee waan taane jira. Aboo aakhiraa sana rabbi nu haa tolchu. Nama meeqaa jira kaa addunyaan isaa yaachiftu. Kaa aakhiraan isa hin yaachifne yaa akhi. Aakhiraa tana hangan takka abduu kwaa takka chiinii qabaa jee fillaalu. Yaa obboleetti. Ka rabbiin qooyi bicha anumaaf dhuftaa qooyi je'uuni koflee qabatee gammadee jiraata. Silaa booyee imimmaan inni ibsattaruu qaba. Akkuma dubbanne guyyaan 3 guyyaa kalee dabre kaarra keessa jirtuu fi kaanoo ka boruuti. Guyyaan kalee dabre akkas irra kute sirra kute. Guyyaa har'aa kana fayyadamtee tawbaadhaan sirreessuu ni dandeessa guyyaa kalee dabre. Ta boruutiif yaadda'uun ammoo guyyaa har'aa kana balleessuudha laala. Guyyaa har'aa kanaas akkuma kakalee sirra dabre sanitti balleessitee dabarsuu yoo taate malee hin jiru. Ati guyyaa hundaa'u maal ta'uu qabda? Akka nama guyyaa tokkichaa kana malee hin qabneetti. Akka nama guyyaa tokkichaa kana malee hin qabnee jiraachuu qabda. Gaaf tokko Abdallaa Umar gaafatan. Mee isin akkamiin Rabbi gabbartanii akkamiin dalagattanii jedhanii gaafa. Maal jee? Nuti gizee Rabbi gabbarru akka nama carraa salaatuudhaa tokkichaa kana malee hin qabne. Carraa salaataa akka hin salaannaa. Akka waan Irzaayil hookkoo isaa fudhatee akka nu gubbaa dhaabbatu dafii salaati jeelaan. Hogguu salaata salaamu alaikum salaamu alaikum jee fuudhuu deemuu hanga takka khushuu'aa salaata namni kun. Hanga takka salaata moo tolchee tokkichaa kana malee qabdu gidee siin jaan. Allahu akbar Allahu akbar jettuu tabiraati. Qaamaa qalbiin bira dhuftee laata. Akkasi salaannaa jette. Gizee addunyaa dalagannu immoo akka nama zalaalam hin duune akka hin dalagannaa. Ummata sahabaa yoo ilaalte amma gizee isaan dalagatan gizee ilaaltu soba uummanni kun akhiraa quban qabu obboleessu maali uummanni mana kana qalbii jabaatu jettaan ijaan laala. Hogguunii fi immoo if muranii dalagan.